Deebiif duubi. Ina buuteenya jaatii tola sotaa keenya taniina nin kala kanneef taniina nin kala kanneef tankiniina jaalalaa teessee dhiiticha naafannite tan saanaa mataana keeysee. Ammatti ganni. Harkatti ganni. Harkatti miti matakkaa akkanatti itti kaayi. Bara koofi aadaa bara. Eebbifamtee jirti. Eebbifamtee jirti. Jaayii safaratee jirti. Caalaalaa yobboleettiti waan asirra maaliif fakkaate habarsa wanni isii irratti dhooginuufi dhimmi keenya guddaan caala maali bultii jara kana lamaanii obboleettii teetii fi caala walitti deebisu caalaa maatii keessatti deebisu akkasuma akkasii miti. Caalaa deebisu. Isii cafayte wanti ati fidu takka illee hin jiru. Mee maal faayidaa sirra illee fakkaatu dhalaadha. Isaaniif fakkeenya taati. Ayyaa. Tuutemi. Ati dhagee. Isii cafaytee furmaata takka fiddu ta'uu ati anamma nabarra sadira deddeebi'ee wanni sitti mumaa inni jara kana jidduu atummaanuu aksima shakkaa jira. Maali yoo naan jette akka obboleettii ta'e bultii isii tuntoltuun feetamuun feetu. Ni feetami. Ani afarsaan nama dhibbatti amma namuuna dhageeffadhu sin shakkaan jiin itti rafteellee haa ooltu. Na duuballee na gaafadhu hamba namaa keessa deemiti inni nama akkam ture. Abboota nagaa fi hin deemu amma intala dhalaa hin cafaytu. Kanarraa an dhageeffadhu. Bakka sana dhaabbadhu waan gootitti immoo karaa itti argiteemi caala argan akka isiin tun dubbattu argitee sagalee akka nuugan itti fedhaa jiru silaalam. Anarra isii irra sirbuun qabaa na duran dhaabbatinaa arra. Irratti isirratti sirbi. Inni sirbaa inni sirba maamman na duraan beekamaa na dhageessaa Ayyee. midhaan gara lama hin jirti. Arreefu sitti meetiin jira. Ayyee. Erga caalaan irraan tuqin jette. Isaan kun naaf isa anis intalaan kanneef isaan gurbaadhaan kan kanna. Eeba akkasi jara ijoollee wali kanneen miti. Nutiin kun gaafa san keessa na tumuu dhiiftee ayyee gaakutti kottu ati bareetti ta'e badiisii dhagee kanaan hin jiin jechuudha. Anis gartee badiisii dhagee kan itti muradhee adaba intalatee nyaan kan hin jeen dhufteetuma kuma yaadoo narraa hin dhageeffatin jechuudha. Narra bobbaaftee waraana na bobbaaftee ijoollee tanallee kan naam isaanii guddisa jee fuudhuu dhufe. Saanaa mataa na keessa na baafte oo. Sun dallansuu jarri keessa fidan malee. Dhageeqa dallanuu qaban ani taa'an galchuuf dhufe malee waan biraatti nun. Jarri haara qabaniimi. Jarri haara qabanii bara. Isii gabaabtuun isii mammaan. Caalaan na dhorkitanii miti akkaan haara irraan baane. Isii irraan na dhorkin hammaan. Eenyu si dhorke sila caala? Caalaa bar bultitti haadhi laal. Eegaa caalaan irraan tuqinii jechaa jirti isin irraa sirraan tuqayyee. Kimiyaa maalan jechaatti narraan tuqinii. Caalaarraa harka keessa taanaan kan lubbuu teessiin baasa dhugaa feeti. Lubbuu na baasuu hojjetu jaallateetiif karaa ittiin waliin deemnaa inni harka walitti waan lubbuu na baasuu jamaati jira. Bar caalaa si qofaa meenummaan waa irratti qaba. Akkam? Maali? Atu haratti qabdaame? Ahla wasaan hoo. Anumarraa iyyuu saayilantii ta'eeti ammallee obboleettii. Mee caalaa si barbaadee ati yaa gawwaa? Yan barbaanne. Walaa caalaa walaa argitee warra hojii jiru sanii. Assalaamu alaikum namni sin jedhu. Namaan nu dhaabatee. Bakka laal bakka tokko guddoo maali? Dhimmi bakka tana na fidde maa'inna. Sababni itti bakka tana dhufu ni beektan. Sababa jaalatii. Viidiyoo takka waraabanii maamna sababa keenya akkana ta'e jedhanii dubbataa jiran. Anuu tanan dhiisa. Sarbatti kam taate akkam isa? Waa asumaa fi ni beejara. Akka ta'e beekaasa. Laal waan guddoo jala jira tajaajila malee sana ammoo akkuma na callise kanatti obboleettii illee callisaa argiteemi tajettuun dhageessi jira. Bareeda gaafasittis. Mee obboleettii irraa fudhatamta. Amma walii seennee jira naafati beekadhu hojii obboleettu. Amma immoo isii kaayyoo isii galmaan keenyaaf. Keenya kaayyoo akka kaayyoon isii galma haa ga'u keenya immoo achi booda. Atillee teetis hojii irra bobba. Hayi silaa ni hafta. Kaaloo keessii fi ndawa waan ati hojjannaan jette karaa isii eegeessi karaa bannee boodatis. Yoo akkuma isaan danda'an caalaan mana naatee deebise qabsoon teenya itti fufti. Akkanatti alatti isin hin dhiisu. Kaatis akkuma inni magaalaa takka takka fuuneen kan manatti isaan hin galchine. Ati hayyee gurbaan nama saayiba keeti. Caalaan saayiba keeti. Aboo saayiba kanaa guyyaa tokko akka firraasitti ari'an barbaadan malee jarri kun guyyaa tokko si barbaade. Duraa karaa itti ofirraa argitee saayibuu baay'ee kan irraan qabanii. Duraanuu akkanumaa hojii. Sii dhiiraa kana jechuudha. Bakka kana guyyaa sababa keenya seenanii guyyaa tokko kilmaa takka jara godhu dhageette viidiyoo jagalee yookaan laaluu mala. Takka nagar. Hin agarreemi. Carraa qabdaan si jeetu carraa qabdu. Wanni isii kana dhaamu jiru isillee akkasuma godhaniiti jara kana lamaan jiru ba'uu qabdi caala waan akkanatti dalaguuf jira. Jara na argiteemi. Walaa saayib bankii kaanni caaladha maammeen guyyaa tokko
sababa keenya akkana ta'anii jarri kun wanni dubbatu. Walaa waan akka nageenya hordoftoota Kana immoo dabalachuu ta'a. Uummata kana isin uummata ayyattanii nutti afaan bantan komantii jala uummata kana. Anjala hojii ture yoo. Namni tokko gartee komantii jala waa'ee caalaa. Caalaa isin loltanii. Waa'ee jaarsa mataa maluu. Waa'ee ramsii. Waa'ee intala sanallee nutti dubbattanii. An kaisan jiru. Nuti akkanumatti lollu waa argineeti malee baloluu jiru. Nuti Oromoo waan qulqulluu dalayna malee waan badduun dalayna. Nama namarra roorrisu bira dhaabbachuudhaaf illee laal. Miidhamaa kana dhaabbachuun immoo maammee kana araaba hin qabu. amma miti haa qabne ergaa qabnu osoo nuti nama badduu taanee miidhuu akka jiraannu taate lubbuusaa qaballeessinu taate ilaa hangarraan tana haa namni dhiiga keedoo isee eenyu isaan jechuudha. Nuti nama gaarii akkasi qabne wayituune akkamiin hojii jiraa jirtu. Miidhama takka malee hojii jiraa jira jara kan isin immoo miidhamaaf keettan. Akkana maqaa nuti jirtu. Namni sirraa dhimma qabu hin jiru. Kara firraasii ari'an barbaadan. Ammallee isitaallee namni dhimma irraa qabu hin jiru. Maaliif nu jidduu dhaabbatti? Anaaf ijaarsa kiyya jidduu maaliif dhaabbatti tajettu? Barni saayiba jechuun akka obboleessaati Maamad. Amma namni saayiba saa irraanfatee obboleettiis numa irraanfataa. Amma dhagaa amma. Caalaan saayiba keetii miti. Saayiba feenaan kun obboleessa kiyya saayiba saasii. Dhibbaa amma dhagaa amma waan isiniif. Amma isiiraan horgitanii miti. Hadiyyaa bareedduu takkaan kannaaf. Hayyee. Isin gaafa sana hadiyyaa bareedduu takkaan kan ta'anii ammallee itti yaadde jechuudha. Ammallee na keessa deddeemu jirti. Hadiyyaa bareedduu. Akkasii kannaaf. Hadiyyaa seenee maal jettanii yoo kana gaafattan taate dhufa jirti. Keetiin isinii fida. Cafaqii na dhorkitanii hadiyyaa kennanii. Cafaqii na dhorkitanii hadiyyaa nagaatiin fida. Gayri rabbaa godhu waayee hadiyyaa ammee. Waan guyyaa kan kiisii kenname deebisaa fi jirtamoo. Tuni waan haaraa kennuuf jiru. Laa waan haaree. Waan haaree. Tajaajila guyyaa kan sii kennanoo. Badhaasa. Distii cileen tortorsitee. Alatti waanti godhan duraan. Fuula mul'isiisite waa arganii. Alatti distii waanti godhan laal waan obboleessiteeti ka'ee distii fuudhalli utuwanii. Kennaa jechuun hadiyyaa afarsaa kennee obboleessi kennee. Waan obboleessiteeti kanne. Ifacheeftuu saarragaa as laali. Hadiyyaa ajaa'ibaa madarasaa fixxeettu murtee taa'u jirtu obboleettiin ta'e hadiyyaa gubbaatu oddaa kennee. Distii illee hadiyyaan leen isin badhaasa fudhattee jirti. Laali obboleettiin ta'e eebbifamtee jirti caalaa. Namni bira dhufu hadiyyaa nagee harkata. Madarasaatu murtee taa'u jirtu obboleettiin ta'e nu bira. Aboon feetanii juusii. Obboleettiin yaalaa isaa. Ana bu'aa irratti qabdansaa. Laa ati jechuun bara. Ati jechuun ayaabsi eeggannaa barate. Aboola hadiyyaa kana bareeddoo isin dhageenye. Ayaabsi eeggannaa. Hojii yoo si eebbisne. Akka hojiidhaaf nu bira hin deemneefi bira si dhiifne eebbii ka'ee nu bira waan ta'eef jaalala jechuudha. Kanaaf warra soddaa kiyyaa warraan intala kanneef hedduun kabajaa hedduun jaaladhaa saniifiin hadiyyaa bareedduu tana kanaaf maaliif hadiyyaa kana kanneef waan isii kabajuu jechuuf laata kabajaa soddummaa kabajaa soddummaa qabaachuu kan argitee bitoo kan jettu saniimi arra mul'ifte laal hoogee goote hoo hadiyyaa bitee maallaqa irra kaa'ee madarasaa qaraasisee fichisiisee caalaa obboleettii ta'e akka ati na goote san hin goone inni eebbifamte galti kun olaal hadiyyaa ajaa'ibaa mataarra rakkibee bifa kanaan obboleettii ta'e si erguu deema alama rabbayee obboleettii ta'e laalladhu obboleessa kiyya jalatti chaanaala bara guutuun ni basa sodaatanii ta'an malee chaanaala farsaatu jala seen ilaali hadiyyaa isii kannine ati jalatti ajaa'ibaa obboleettiin ta'e arra gammachuu keessa if dhabdii ayina bukkama hadiyyaan sun hin bareeddu haa dubbachuu waan danda'e obboleettiin ta'e laali caala amaanaa obboleettiin ta'e laaffattee jirti laali obboleettiin ta'e sagalee kannuu hin dandeessu yeroo gabaabduu guyyaa sadiin sii kanne guyyaa sadeen kana keessatti obboleettii ta'e dhuftee as obboleettii ta'e asii gabbaasu baatte taanaan والله وانا بليتي تيتات قوتو اتيت تحملتها سبب خيتي دافع فرمات لاني سبب خيتي بليتي تيواتات يجو جارتي سيسان سنديسو كسبيري سبب خيتي واتات جا مكان كيتنافو تانا في الرامورو فيتا obboleetti bakkaan hin jiru kottu obboleetti ta'e dhaqqabi akkuma saayibaa sanillee miti beeka dhugaa obboleetti irraa akka saayiba keetiin itti ilaalin waa dhageessanii khottaadhaan nurraa fudhadhaa. Arraramsiin kan nagane san obsi arraramsiin kan nagane san ati jaartiin tiyya sababaa keetii bakka tana seenteen taltetu nyaachu jirti siin jaa. Addeen oolan dhufannaan ni dhufti. Dhugattuu. Arreeyna bullaalannaan sababa keetii ta'ina bullaalatti obboleettiin ta'e sagalee kannuu hin dandeessu. Hafuura baafachuu maaliif hin dandeenye?
دواء أوتهم قرأت أباسة تانين قرأت أباسة في تدريب. تأذيب جلقوتو تعال سبب خير وجري جرنا معرفة نجي أنكوت وجري جرام جرنا Aku mampu rata di Cina Vika Dala. Lama sikintai. أوبريتي تفعلنا كوتو Lama sikintai. أركب جرنا مي Eh anak malias ما مقتي أوبريتي تهين قرينا كم ما مقتي جلسة سمن دبرتها